So jaalala. Eh, sasa jaalala. Jaalala. አዎ sagalee bareedduu tures. Aha, Linda, Linda, okay, አንቺ ድምፅ ነው እንዴ? Ayyak dura barattee miti agartee dhageesse Lindaan. Lindaan. በጣም አሪፍ ድምፅ ነው። አሪፍ ድምፅ ነው ያለሽ። በጣም ጣፋጭ ድምፅ ነው ያለሽ። የምሬን ነው። Lindaadhaaf Lindaadhaaf ሊንዳ ቆንጆ ዘፈን ጋብዣቸው እስቲ፣ አንድ ቆንጆ ዘፈን ጋብዣቸው በራስሽ በድምፅሽ። ሊንዳ ጎበዝ ናት ባይገርም። ሂዱ ሁለት እስቲ መቶ ጋብዥኝ፣ ጋብዥኝ፣ እስቲ ሊንዳ ጋብዥኝ፣ ጋብዥኝ። እስኪ አንድ ነገር Yeah። ሊንዳ ምን እንደምጠይቃችሁ ታውቃላችሁ? አሁን አንድ ቁጥር አዲስ ሰው እኛ መሀል ይሄ ሰሞን የሌለው አዲስ ሰው የገባ ሰው ሄዶ bio ላይ አለ subscribe YouTube ን አድርጎ አስደርጓል። Sonsa jaalala atis godhe kun ola. አዎ ሶሰ jaalala አቦ YouTube ወነተን بالله عليكم። بالله عليك። እኔ ኡስ አማን ስልኪታን እንግዲህ ሼሪሽ ጎዳቲ بالله عليك። بالله عليك። ሮዚ ለኔ ስልጣን ስጭኝና አንድ ሰው ላስገባ። እሺ ማንን ነገር ምን ያስገባ? እኔ ላስገባ። እንደዚህ ያለሽ ሂዱና subscribe አርጉና አርጋችሁ ስትመጡ አንድ ቁጥር አሳዩኝ አስገባችኋለሁ ብላለች። ሂዱ አመሮዚ አንቺ YouTube ኡኒ subscribe አርጎ የመጣ ሰው ካለ ቶሎ በሉ ሂዱና አርጓት። ሂዱ አንድ ቁጥር ታረጋላችሁ፣ ሮዚ ታስገባችኋለች። 1350 ሰው ነው ያለው። አዎ ሂዱ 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 guys ሂዱ ቤተሰብ 200,000። እኮ subscribe 1300 1350 ነው። 1350። ሂዱ በቃ ሂዱ። 2000 ስትገባ አንድ ሰው ታስገባለች። 1000 ካርድ ልካለሁ ለሰው። ቪዲዮ ይስራና ይላክልን በ TikTok። አያችሁ ያለቻችሁ። بالله عليكم ነው والله እርኬቲንግ ነው ሶሰ jaalala والله ሼሪሽ ጎዴቲ። Señorita, thank you, señorita, thank you, thank you። ስሙ 2000 ከደረሰ የ1000 ስልክ አስገባላችኋለሁ ካርድ ብላችሁ ሮዚታ 1700 ሰው እዚህ ላላችሁ ሂዱና ታካ subscribe godhaa። 350rra jira dhaqa subscribe 2000 naqaa akkasitti giveaway ni jira dhaqaati بالله عليكم yoo barcaa guyyaa har'aatti illee taateen beetanitti aboo deemaa karaa haati isin fudhadhaa بالله عليكم. ካርዲን guutaaf jette, kaardiin guutaaf jette. Zikiroo haa በቃ ብላ zikiroo በቃ። የ1000 ካርድ አስገባላችኋለሁ ስልካችሁ ላይ ብላለች። 2000 ከሆነ ነው ግን guys። ግን አንቺ kana አብራራው fi qabna ለማን እንደሆነ 1000 ካርድ የሚገባለት ለማን ነው? ሶፊያ የምትባለው ያው akkasitti adda baasneef malee wanta ijaa ቆይ አንድ ጊዜ አዳምጡኝ። እሷ ያለችው 2000 ከገባሁኝ እጣ እዚህ ላይ አንድ ቃል ትናገራለች። እዚህ ውጣ ጥረን እዚህ ውጣ ጥረን ያስገባ ሰው 2000 ያስገባ ሰው ምንድን ነው የምታደርጉት መሰላችሁ? 2000 ስታስገቡ 1999ን እዩና 2000 ያውና እኔ አስገባ ብላችሁ እንትን አሱ። እንደዛ ከሆነ ቁጥሩን ነው የሚጠብቁት። እንደዛ ከሆነ እንደዛ ይባል። እንደዛ ከሆነ 1999 ነው የሚጠብቁት እንጂ እንትን አያደርጉም። እንደዛ ከሆነ ማለት ነው። ይሁን ይሁን ይሁን፣ ዋናው መሆኑን ነው የሚፈለገው። Okay። Gift qofa jira. ቶሎ በሉ ቶሎ በሉ ቶሎ በሉ። ሂዱ ሂዱ ሂዱ። Señorita thank you ናት። 2000 አስገቡ በእናታችሁ 200,000 bio ላይ አለ። ከዛ እንትን እላለሁ። Señorita, thank you, señorita, I love you። አስገባው የምትሉ ደግሞ አንድ ቁጥር እያየው ነው እያየው ነው YouTube ኡን እያየው ነው። አንቺ ያዢ ሂዱ 200,000 እንግባ guys። Maaltu jirani beektani abiibii kiyya na dhage. Saayib. Maal jetti boy? Maaltu jirani beekta habiibii kiyya. Wallahi shaakaa dhaqa'oo maashaallah isinirraa jenneeti. Thank you, thank you, habiibii kiyya, thank you. Galatoomi akka isaaniif gammadditti rabbii gammachuu ta'e saayib raabsaadhaan bikkeetti sitti haa fidu boo. አንቺ ቁጥር ይሄን mute አድርገው ከዲሮ mute godhi kana ቁጥሪ። Maal wanta Sofiya? አርጋቸው mute አርጋቸው account የሚጽፉትን mute አገቡ mute godhi kana። No. ምንድን ነው account የምትልኩት እናንተ በቁጥር ደፋር እንዲዘጋባቸው ነው እንደዚህ የምታደርጉት? ምቀኛ ሸረኛ። Please ቁጥር አትጻፉ፣ አትጻፉ ቁጥር። Akka gootanii jira Kadaafiyya wanta yuutubaa kana akka gootanii jira. Viidiyoo keessan kan interview jechuun jiraami. Firoon akkuma jeetti firoon interview isin haa godhu. Akkuma jeetti innaa firoon interview firoon isin godhu san immoo YouTube chaanaalii keessan kana irratti hoggaa fiitan. Hordoftoonni keessan kun akka jirutti jechuu gama yuutubaa dhufaa jechuu. Akkaataa itti isin itti wal barattanii fi kana baruudhaaf. Yoo akkanatti follow wanti subscribe godhaa Siiboy baanii fedha seete. Interview bakka lama sadii afur naman. Tikeeta bitadha siin galcha tikeetaa kaasitu. Achi Itoophiyaa. Seifuu siyaamee Seifuu bira deemuu ni barbaadda Seifuu. Hin ta'u wanni hin deema tikeeta maradhee siyaasni hin deema jire maaliif hin deema. Mana keeti goradhu interview mana keeti goradhu. Interview yoo na godhan godhanii YouTube jala yoo na YouTube keetii irratti yoo ta'e irra wayya. Dhibbaa dhibbatti. Raasi. YouTube namaa irratti Isaanirratti hin danda'amu. Keessanirra yoo ta'e bareedaadha. Sani sanirra walii galla sanirratti immoo sanirratti akka gootu maal beektaa Rozaa teenya sanirratti interview wantummaan firoo yookaan immoo nuuree shaakaan isin haa godhu ol kottaati. Karaa Finfinnee ol baatanii isin istiidiyoo qopheeffatee inni isin haa godhu yookaan immoo achitti jechuu firoonis akkuma jetti isin haa godhu. Fuutanii jechuu yuutuuba keessan irratti gizee interview keessan san gizeenii fi maxxansitan. Hordoftoonni keessan kun haa gama tiiktaakaatii fi gama feesbuukaatiin jiru kun jechuu akka jirutti gama yuutuubii saniin dhufeeti isin hordofuudhaaf waan ta'eef subscribe godhee. Oromoon teenya jaalala istiin qabdu wallaahi gizee gama kee gooti wallaahi ni arke uummata keenya baay'inatee jira namni keenya. Guest hin ergine bara. Siiboy maaltu Ibro jira? Guest hin ergine. Siiboy maaltu jira? Namni keenya maal itti aanee dhibba tikeeta muradhee waa hunda jennee interview takka goona jennee jira sila amantaa. Sani maali firoollee ballamsee amma ballamaan irraa diige sallee ittillee ni mee beekte ballamaa irraa diige maali ballama diige beekta amma anzaa kana keessatti ዝም ብዬ መታወቅን አልፈልግም። ዝም ብዬ ረቢ በረን ደርቤ eegala baran darbe an beekamuu qofan fadhu. Kana waa hedduun dalagu fadha waa hedduun dalaga. Aywa. Anillee irratti si gargaara. Anillee waan hin danda'u irratti si gargaara wallaahi. Bakka akkasiin fadha akkasiin fadha. Duraanuu YouTube kana dalaguudhaaf meeshaa hunda Itoophiyaa irraa jedhee kan dhufe beektee. Istiidiyoon agarsiistee bar. Istiidiyoon agarsiistee bar. Istiidiyoon agarsiistee. Istiidiyoo walaa meeshaa YouTube hunda fidateetiin dhufe. Garuu amma maaliif fadha? Namni na cinaa dhaabbachuu fadhu YouTube kiyyarratti interview na godhee maxxansinaan aala wasaalan. Khalaas. Akkasii walii gala. Namaaf hin gurguramu. Because rakkina hin qabu. Abadan. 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 Rakkina beelaan qabu. Beelaan qabu. Rakkina beekamuu hin qabu. Beekamee jira. Roza wallahi waan dhugaa jirti. Namni gartee wayii sii bara. Onni irraa wallaahi. Wanta kan isinii qabeetan rabbiitu viral godhe malee nuti miti. Viral ba'uu fi miti kan goone jaallateenyaaf bakkeessine viral Aboo garaa keessaniitu viral godhe garaa keessan qulqulluu. Lamaan warra garaa xaliilaati wal harkatee barsii hoy ni beekta amma as biratti isaan gachuutu warra garaa xaliilaati wallaahi warra Wallaahi aboo rabbi wallaahi dhalaa jabduudha. Roozaan jabduudha. Jabeenya si nu garsiisee jirti. Dhalaa hundaaf fakkeenya taatee jirti. Eegaan beekamee Soo bira dhaabbachuu qabna. Karaatii kan Oromootti gargaaruun fadha. Miskiin Oromootti gargaaruun fadha. Plan kiyya. YouTube tokko kan hin bane. Kan nama dura bane tokko siin garsiisa. Yesuus waan jiru. Katabbii sanii plan qaba. Gargaarsa itti hojjedhee ififis itti fayyadamee namaaf itti fayyadu hin fadha. Si gartee jirti. Kunnaan amma harkadha kana. Miliyoon takka torbaan takka keessatti 120,000 maal ishee. Amma viidiyoo yuutuuba keetirra gadhiistu torbaan takka keessatti miliyoona seentaayyee maal naan jette si goy maal naan jea. Bakka akkasiin fedha saniif eegaan miliyoona kan seenu ta'e namni gartee kiyyarra bahee interview na godhu welcome yookaan immoo nuti mana bareedaan qaba isteediyooniin tolfadhanii walqixxeeffadha anaaf ijaarsa kiyya yuutuubarra keenyaaf gaafii nu qaban haa nu gaafatanii lama lamaan deebisaaf. Khalaas. Khalaas. Goonee deebisaaf. Khalaas ati viisaa wal gaafataa'u ati viisaa gaafii wal gaafataa'u khalaas. Akkas namni fadhumaan haa godhu. Viidiyoo keenyatu jira achi dhaqee subscribe godhee viidiyoo san jala dhaqee koomentii haa kaa'u. Koomentii Sani bakka. Gaafii nama Sani lama family tiyya. Itti himinarraa. Sani family tiyya dhaqaatii wanta yuutuuba isii jara dhaqaatii yuutuuba isaanii jara dhaqaa komantii yaada qabdanii jechuu gaafii isin qabdan san gaafadhaa isaan. San booda gaafii isin gaafattan san sirnaan jechuu akka quubsatti jechuu isiniif deebisuudhaaf qophiidha. Kadarii fi Roozaan illeen kana waan ta'eef yaada keessan waan qabdan YouTube chaanaalii isaanii bananii jiran akkuma argitanitti Kadar Roozaa ja'a achi bira dhaqaatii subscribe godhaa anilleen share godheetiin jira. Achumaan hiriyoota keessaniifis share godhaa nama yaada qabu jechuu isaaniif subscribe godhaa gaafadhaa gaafii qabdan baatii kana keessatti isiniif deebisuun ifaa ifa soosa jaalalaa. Sosa jaalalaa. Maqaa kanallee ilaali namni maqaa kan sosa jaalalaa maqaa jala dhaggeeffadha. ይሄ ሶሳ ጃላ የሚለውን ስም ሲቦ የሰጠንን ስም እስቲ በዚህ ስም ሂዱ፣ በዚህ ስም ዩቱባችንም ቲክታካችንም በዚህ ስም አድርጉ የምትሉ ሰዎች አንዳንድ ቁጥር ጻፉልኝ። ሰላም አለይኩም። አንዳንድ ቁጥር ዋሌኩም ሰላም። አንዳንድ ቁጥር ጻፉልኝ። Alfi mabruuk. Maashaallah isin jennee jirra. Rooza baga gammaddanii Oyyee. magaalatti. Hamza Habashaan jedhama. Na beektaa? Hamza Habashi, Hamza Habashi billah alaik. Awa baga nagaan dhufte. Billah alaik. Khadar na beektaati. Khadar na beekuu nool. Ana wali sin beela lije. Allah ilaik. Nama social mediaati. Nama social media irraa galii argatu, galii gaarraa argatu. Seera social media guutummaatti hin beeka jechuudha ruulii isaanii. Interview yoo barbaaddani bareeda rakkaata jettu sanitti interview gizee godhamte yuutuuba irra kaachuu waan gaariidha. Yes. Yoo barbaachisaa ta'e yoo ati yoo isin qopheessitan gaafii bareeda gulaalee an dhufee interview isin godhee yuutuuba keessan irra kaachuu ni dandeessan editingii waan dandeessanii tokko Billah upload alaik. isin godhee isin xumuree deemuu ni danda'a jechuudha. Monetization illee gizee ulaagaa guutaan anaatiitu monetization irratti isinii bana jechuudha. Kabajanii. Maallaqa jechuun akka isiniif lakkaa'u anaas seeree isinii guuta ulaagaa guutuun isinii guuta Eessa jirtan? wanta kallee yaadina. Kabajanii biroo kiyya. Inni Finfinnee jira. An Finfinneen jiraadha. Baay'ee. Finfinneen jiraadhaan. Saniifuu amma watch time fi subscribe 1000 qofaa fi watch time 4000 isin feesisa. Watch time keessan viidiyoo takka qofa irraa argachuu dandeessanii. Kun waan salphaadha. Subscribe akkasuma haaluma salphaa monetization maallaqa yeroo gabaabduu keessatti isinii lakkaa'uu danda'a. YouTubenis seera qabeessa isinii ta'uu danda'a. Maal Aywa. Garuu ammoo miidiyaan gurguddaan akka gartee EBS san amma maaliin isin jedhani beektaan? Subscribe jechuun 1000 xiqqoodhaanis. Miidiyaan akka gartee seifuu sun EBS sun yoonii fi interview isin yaame hin didinaan jaan akka nama miidiyaa tokkotti. Biratti በአማርኛ አውሩ በአማርኛ አውሩ ጆ ጅረኒ እዚህ ጋር ወንድም እህቶቻችን እያለ ያለው ይሄ ልጅ YouTuber ነው፣ የኦሮሞ ልጅ ነው እና እሱ የሚኖረው አዲስ አበባ ከተማ ነው። እያላቸው ያለው interview እናንተ የምታደርጉት ከሆነ እናንተ እኔ በመሀላችሁ ሆኜ አንቺንም እሱንም interview አድርጌ ማለት ነው የዩቱብ ህጎችንም ሙሉ ለሙሉ በጠቅላላ ስለማቅ ህጎቹንም።